ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama harka fuuni hordoftoota reediyoo BBC Afaan Oromoo, sagantaan keenya Adoolessa 11 Wixata galgalaa jalqabee jira. Qophii keenya har'aan pirezidaantiin Somaaliyaa haaraa filataman Hasan Sheek Mohammad Eertiraa daawwachaa jiru. Loltoonni Somaaliyaa Eertiraa keessa turuun komii guddaa kaasuun hariiroo biyyoota lamaanii irratti gaaffii kaasaa tureera. Hariiroon kun itti fufaa laata? ለማያውቅ ሰው እንግዲህ አዲስ ሆኖ ሊሰማው ይችላል። Nama hin beekneef haaraa waan ta'e itti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaan jiru hariiroon obbolummaa Eertiraaf Somaaliyaa gidduu jiru durirraa kaasee kan turedha. Wal'aansa baqaqsanii yaala hospitaala waliigala Jimmaa Yuunivarsiitii Jimmaatti taasifameen xannacha kiiloogiraama 15 ulfaatu dhukkubsataa tokko keessaa baasuun danda'ameera. Amma biyyadhaatti refer kan barbaadu waan turee fi wanti kun yeroo jalqaba qaamota amma kanaa kan qabate wajjiniin otoo lubbuuf hin miidhin baasuun kan danda'ame jechuudha. Kanaa fi kanneen biroos qabanne Iraan waliin tura. Itti gaafatamaan hariiroo dhimmoota alaa paartii Tigraay keessa socho'u Baayitoonaa jedhamu Kibroon Barihee humnoota nageenya mootummaa Itoophiyaatiin qabamee hidhamuun dhaga'ame. Dhiyeenya kana kitaaba mata dureen isaa Mitsaat jedhu kan maxxansiisan obbo Kibroom Dilbata galgala to'annoo jala oolfamuu isaanii komishinii to'annoo paartichaa kan ta'an obbo Yoseef Hayilasillaasee BBCtti himaniiru. ትማሊ ሰዓት ሓደ እስካብ ክልተ ከባቢ እዩ በዓልቲ ገዝኡ ሒዞማ ሲቪል ዝገበሩ ሰባት እዮም። Kaleessa galgala sa'aatii 1 haga sa'aatii 2 jidduutti ni ta'a. Namoonni uffata siivilii uffatan haadha warraa Kibroon fudhatanii deeman. Wanti ta'e maalidha jettee yeroo gaafattu abbaa warraa kee Kibroomin fidi ittiin jedhaniin. Isaan booda yeroo inni deemu hidhanii jechuudha. Uffata siivilii namoota uffatanidha. As buufata poolisii kutaa bulchiinsaa Qaallitti geessan. Naaf bilbilee haadha warraa kiyya waan hidhaniif achi deemeen ana hidhaa jiru jechuun natti hime. ረኺበያ ነይረ ያው ኩነታት እውን ዘለጠቱ ዕሩይ ንብረት ዝነበረት እውን ንሳ እያ። Obbo Kibroon maaliif akka hidhaman wanti beekan akka hin jirre obbo Yoseef BBCtti kan himan yoo ta'u, hanga ammaattis mana murtiitti hin dhiyaanne jedhaniiru. Haati warraa obbo Kibroom ammoo abbaan manaa ishee to'atamuu hordofee gadhiifamtee jirti. Mormiin sababa qaala'insa jireenyaa biyya Sirilaankaatti dhalate itti fufuun aanga'oota biyyattii aangoo irraa dhiibee jira. Mormitoonni kuma hedduutti lakkaa'aman daandiirra darbee hanga masaraa mootummaa dhuunfachuutti ga'aniiru. Pirezidaantiin Sirilaankaa aangoo gadhiisuu labsanis mormitoonni garuu masaraa keessaa hin baanu jedhan. Kanarratti Hirphaa Gammachuu dabalata qaba. Kun sagalee lammiilee Sirilaankaa kumaa kitilaan mormiidhaaf ba'anidha. Bakki isaan sagalee kana ol kaasanii mormii dhageessisaa jiran kun akka namuu kanaan dura beeku dirree yookiin immoo daandiirra miti. Masaraa mootummaa pirezidantii biyyattii Gotabaayaa Rajabaaksaa dhuunfatanii akka garaa isaanii keessa utaalanii fi garmaamaa jiran keessatti golli masaraa mootummaa isaaniif hin jiru. Diinqa seenanii gariin isaanii siree pirezidanticharra diriirfatanii suura ka'aa mul'atu. Kaan ammoo gandaa bishaan daakaa pirezidanti Rajabaaksaatti naqamanii daakaa mul'atu. Guutummaa masarichaa keessa daandii fi darbiiwwan gamoo garaagaraa hiriirtotaan tuqaa gondaa fakkaateera. Mormii kana kan dhale rakkoo dinagdee biyyattii keessatti mudatedha. Sababa qaala'insa jireenyaa uumameen hanqinni nyaataa, qorichaa fi boba'aa uummata dheekkamsiisee daandiitti isaan baase. Kanaaf mormitoonni kunneen hiriira ba'anii hanga pirezidantii fi ministeera muummeen biyyattii aangoo gadhiisanitti geessiseera. Amma gaggeessitoonni biyyattii aangoo gadhiisanis mormitoonni masaraa mootummaa qabatanii jiran keessaa akka hin baane ibsaa jiru. Paarlaamaan biyyattii pirezidantichi Adoolessa 13 bara 2022 akka aangoo gadhiisuuf jiran ibsullee lammiileen mormiidhaaf hiriira ba'an garuu ibsa paarlaamaa kana shakkuudhaan masaraa gadhiisuu didaniiru. Ministeerri muummee Wikirimeeskiniin akka aangoo gadhiisan pirezidantichaan itti himamuu ibsanii ture. Garuu ajaja barreeffamaa kallattiin isaan ga'e akka hin jirre himane. Akka heera biyyattiitti ministeerri muummee aangoo gadhiisuun isaa kan mirkanaa'u yoo xalayaan iyyata isaa afayaa'ii paarlaamaan fudhatama argate qofa. Kun ammoo hanga yoonaa hin ta'in jira. Ministeerri muummee kun aangoo gadhiisuuf akka jiran duraan beeksisanii turan. Yeroo ammaa pirezidaanti Rajapaaksaan eessa akka jiran hin ibsamne. BBC'n akka maddeen qaamolee nageenyaa irraa odeeffatetti garuu doonii Siriilaankaa galaanarra jirtu keessa da'eeffatanii jiru. Duraan ministeera muummee kan ture obboleessi isaanii Mahammad Rajapaaksaan isaanuma waliin doonii biyyattii keessa dhokatee jiraachuunis himameera. Lammiileen Siriilaankaa kumaatamatti lakkaa'aman bulchiinsi pirezidantichaa nu ga'e jechuudhaan erga bakka hundaa walitti qabamanii magaalaa guddoo biyyattii Kolomboo seenanii booda masaraa mootummaa biyyattii weeraruun mana jireenya ministeera muummees gubaniiru. Biyyattiin goolama dinagdee waggoota 70n darban ishii mudatee hin beekne keessa seentee jirti. Kanaaf immoo sababiin hanqina bulchiinsa gaariitii jedhu mormitoonni. Wayita masaraa mootummaa seenuun haala jiruuf jireenya pirezidantichaa hubatan daranuu dallananii iddoowwan bashannanaa fi gola pirezidantichaa hunda seenuun ofii bashannanuu eegalaniiru. Sirilaankaan biyya oddoola taatee fi kibba Indiyaatti argamtudha. Biyyattiin kun bara 1948tti gita bittaa Biriitish jalaa kan baate yoo taatu, uummata miiliyoona 22 qabdi. Dhaggeeffattoota keenya, amma immoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Haalli qilleensa magaalaa Finfinnee duumessa ta'urraa kan ka'e har'a xayyaaronni buufata xiyyaara Boolee idil addunyaa bu'uu fi ka'uudhaaf rakkachaa turan jedhame. Odeeffannoo kallattii balaleensaa kan qoodan marsariitiiwwan Flight Radar 24 fi Flight Hour irraa argaman akka mul'isanitti, xayyaaronni buufata xiyyaara Boolee qubachuuf rakkatanii wayita samii Finfinnee irra marsan agarsiisa. Daandiin qilleensa Itoophiyaas karaa toora Tiwiitarii isaatiin akka beeksisetti, sababii haala qilleensaa duumessaa buufata xiyyaara Booleetti uumameetiin balaliiwwan Finfinnee ka'anii fi qubatan irratti boodatti harkifannaan uumamuu beeksiseera. Naayijeeriyaatti bidiruun dhidhimuun namoonni 17 du'an jedhame. Tajaajilli yeroo balaa Naayijeeriyaa akka jedhetti, balaan kun kan mudate magaalaa guddoo biyyattii Leegoos keessattidha. Sababiin balaa kanaa immoo namoonni humnaa ol bidiruu tokko irratti fe'amuu irraa kan ka'edha jedhame. Bidiruun dhidhimuun Naayijeeriyaa keessatti waanuma baramaa dhufeedha jedhama. Yukireen daangaa biyyattii Raashiyaa